maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokkoo amiin. Jaalatamtoonni maatii waaqayyoo, waaqayyoon kan jaallattan, innis kan isin jaallatu. Ijoolleen haadha keenya qulqulleettii dubroo maariyaamii fageenyaaf yoorra alaaf keessas teessanii sagaleen kun kan isin bira ga'u hundumti keessa jaalala fiisaa keenya qoricha keenya Iyyesuus kiristoosiin nagaa isaatiin nagaa nuun jetti qulqulleettiin mana kiristaanaa akkam jirtu, akkam yeroo kana eegdanii, akkam yoo nageessanii, ulfaata kabajamaa jabaaf jaallatamaa kan ta'e maqaan Waaqayyoo bara hamma baraatti kan galatoome nuufaa ta'u. Amiin. Haati keenya qulqulleettii dubree maaramiin qulqulloota hunduma wajjin maqaan ishee ol kan jedhe nuufaa ta'u. Amiin. Kutaa 7ffaa boqonnaa 3 seerota Waaqayyoo. Kutaa 7ffaa boqonnaa 3 seerota Waaqayyoo. Egaa boqonnaawwan darban 1-2 keessatti hojiin gaarii kiristaanummaa akka barbaachisu ilaallee jirra. Boqonnaa 3 keessatti immoo seerota Waaqayyoo eeguun hojii mataasaa danda'e waan ta'eef seerota Waaqayyoo kan jedhu kutaa kana, boqonnaa kana gabaabsinee ilaaluudhaaf yaalla. Boqonnaa baay'ee bal'aan boqonnaan 4 dursuun barbaachisaa waan ta'eef seerota Waaqayyoo gara kanatti akka ilaalluuf dirqamne boqonnaa 3 kan gabaabsinee fixuudhaaf yaalla. Walfaana boqonnaa 4ffaatti barnoota baay'ee bal'aa waan qabnuuf jechuudha. Egaa boqonnaa 3 jalatti kan laallu seerota Waaqayyooti. Egaa seerri Waaqayyoo dhala namaaf barbaachisaadha. Sammuun dhala namaatis kanaaf ragaadha. Egaa dhalli namaa seerri akka isa barbaachisu, fardaaf luugamni akkuma barbaachisu, namaafis seerri akka barbaachisu sammuun dhala namaa amaneetu lafarratti seera baafate jechuudha. Tu seera Waaqayyoo bira iyyuutu hin naqin. Dhaabbatawwan gurguddaa garaagaraa keessatti, xixinnaa irraa kaasee haga gurguddaatti, iddoo hojiitti seerri waan ta'e waan kana raawwadhu, waan kana raawwatiin kan jedhu ni jiraata jechuudha dhala namaatiif. Dhalli namaa sammuun isaa luugamummaa seeratiin qabamu akka qabu, qajeelfamu akka qabu, wanta raawwatuuf hin raawwanne adda baasee yoo raawwate ishoo kan jedhuun, yoo raawwatiin adabbii kan kennuuf seerri akka jiraachuu qabu ofiisaatiif amanee dhalli namaa seeratu mata jechuudha. Seeruma namaatu, namaan kan barreeffame, namaan kan ba'e jechuudha. Egaa akkuma kana dhala namaatiif seerri Waaqayyoo immoo barbaachisaadha. Dhalli namaa umrii isaa bara isaaf kenname lafarra jiraatu keessatti karaa Waaqayyo eeyyame qofaan hojii Waaqayyo jaallatu hojjete, lubbuu isaa du'arraa baraare, mootummaa Waaqayyo dhaalchisuudhaaf ofiisaaf qulqulloota faana magaala qulqulleettii sanarra aangoo biqiltuu jireenyaa nyaachuu argachuudhaaf seerri isa barbaachisa. Kanaafidha abbaan keenya afaan Waaqayyoo, laphee Waaqayyoo kan jedhamu qulqullichi mootichi Daawit illee faaruusaa 118 505 irratti seerri kee miila kootiif ibsaadha, daandii kootiif ammoo ifaa akka jedhe. Seerri kee miila koof ibsaadha, daandii koof ifadha, daandii koorra ifni jiru, akka ijji koo daandii irra seeran deemtu ifni jiru seera keeti. Miilli koo immoo seeraan akka tarkaanfatu ibsaan koo seera keeti jedhe. Seerri kee miila koof ibsaadha, daandii koof ifadha jedhe faruu 118 505 irratti ni dubbata jechuudha. Egaa akka walii galaatti yeroo kaasnu dhala namaatiif seera Waaqayyoo beekuun, beekurra darbee eeguu fi kabajuunis barbaachisummaa olaanaa akka inni qabu kitaaba qulqulluu gubbaatti ni baranna jechuudha. Addunyaanis asirraa baratteeti seerri ishee akka barbaachisu beektee heerarraa kaastee hanga qajeelfamoota xixiqqootti seeraaf heeraan kan hoogganamtu jechuudha. Egaa seerri kan jedhu maaliidha? Hiikansaa kan jedhu beekaa mana kiristaanaa Alaqaa Kidaana Wold Kifilee hiikaa jechootaa isaa irratti yeroo teechisu seera jechuun
kan murtaa'e seera barreeffame waan tokko akka raawwannuuf kan nu ajaju, raawwachuu kan dhorku, hin raawwatinaa jechuun gochi tokko akka hin raawwatamne kan taasisu jedheeti hiikee kan inni jiru jechuudha. Egaa seera jechuun qajeelchituudha jechuudha. Seera jechuun daandiidha jechuudha matuma ishiitiin. Namni iddoo yaade tokko ga'uuf daandiirra akka bobba'u lubbuu isaatiillee kiristaanni fayyisuudhaaf kana raawwadhu kana raawwatini jedhe safartuu dhugaatiin madaalee kan teessisuuf seerri jiraachuu qabu jechuudha. Fakkeenyaaf seerri Waaqayyoo hin ajjeesin jedhu lubbuu akka hin baasneef nu dhoorka. Kanaaf dhalli namaa lubbuu baasuu dhiisuu isaatiin mootummaa Waaqayyoo akka dhaalu ta'a. Dubbii mootummaa Waaqayyoo dhaalu kana keessatti shoora guddaa taphatee kan jiru seera hin ajjeesin jedhu sanaa jechuudha. Namni ajjeese mootummaa Waaqayyoo waan hin dhaalleef. Kanaafi seerri jireenya kiristaanummaa keessatti akka hojii gaariif amala gaarii kiristaanummaatti lakkaa'ama jechuudha. Wanti guddaanu seera kabajuudha jechuudha amantii keessatti. Egaa ajajni kun yookaan immoo raawwadhu yookaan hin raawwatin kan jedhu ajajni kun dubbiidhaan yookaan barreeffamaan kennamuu danda'a. Dubbiidhaan yookaan immoo barreeffamaatiin kennamuu danda'a jechuudha. Kanaafuu seera yoo jennu kan barreeffame qofa jechuu akka hin taane illee beekuun barbaachisaadha jechuudha. Kan barreeffame jechuu qofa miti seera yeroo jennu. Namoonni baay'een seera yeroo jedhamu barreeffama bifa dookumentiitiin ta'e yookaan wanta soofti koppiidhaan isaa ta'u haardi koppiidhaan barreeffamee jiru wayii qofa yeroo seera nutti fakkaatu ni jira. Seera yeroo jennu garuu kan barreeffame qofa jechuu otoo hin taane jechaa fi barteedhaan kan ittiin hojjetamus dabalata jechuudha. Jechaaf barteedhaan darbii darboodhaan kan hojjetamus dabalata jechuudha. Barte yeroo jennu garuu namni amala uumama isaarraa ka'ee otoo eenyuun ajajin kan itti jiraatu fi ittiin gaggeeffamudha jechuudha. Kunis seera lapheeti. Egaa dhalli namaa laphee isaarraa seera qabu uumamumaan. Fakkeenyaaf dhala namaatti wantoonni otoo akka seeratti hin barreeffamin dhalli namaa samuma isaatiin yaadee raawwatu jira. Fakkeenyaaf waaqan galata jechuu qabda, waaqan nagaa jechuu qabda jedhee seerri addunyaa barreeffame jiru. Garuu dhalli namaa beekeetu galata kee waaqa koo kan noomedha sidha seeratu laphee isaarra jira jechuudha. Kanaaf barteedhaan illee jechaaf barteedhaan kan raawwatamullee seera jechuudha mataa isaatiin. Kun seera laphee jedhameeti kan waamamu bu'uura barsiisa mana kiristaanaatiin jechuudha. Egaa namni amaluma uumamaa isaarraa ka'e otoo eenyuun ajajiin kan ittiin jiraatu fi ittiin gaggeeffamudha. Kunis seera lapheeti jechuudha. Uumamtoota hundumaa seeranii fi seera ittiin gaggeeffama faana uumeeti kan jiru Waaqayyo jechuudha. Uumamtoota hundumaa seeran uume seera ittiin gaggeeffama faana uume. Dhalli nama seeran uumame seera ittiin gaggeeffamu kan mataa isaa qaba. Bineensonni seeran uumamanii seera ittiin gaggeeffaman kan mataa isaanii qaba. Bineensonni uumamtoonni 22 mataa isaaniitti seera ittiin uumaman qaban seera ittiin gaggeeffaman kan mataa isaaniis qaba. Fakkeenyaaf dhalli namaa dukkanaan deemu. Bineensota keessaa waraabessi kanneen biroo leenci qeerransi garuu dukkanaan deemu maali? Seerri ittiin gaggeeffamnu garagara waan ta'eedhaaf ibaara. Ajajni Waaqayyo fakkeenyaaf Waaqayyo bineensota maal jedheeta ajaji guyyaan deemanii. So bineensonni guyyaa dhokatanii oolu halkan garuu yeroo isaaniitti ni ba'u seera isaanii. Dhalli namaa garuu guyyaa qofatu eeyyamameef. Ilaala. Dhala namaatiin Waaqayyo bineensa nyaatinii jedhe. Kun seera dhalli namaatti hin gaggeeffamu. Garuu seerri barreeffamaan dhalli namaa waraabessa nyaachuun qabu. Leenca nyaachuun qabu jedhee barreeffame hin jiru dhalli namaa. Garuu ofii isaatiif ni raawwata seera lapheeti waan ta'eef laphee isaa irratti katabamee fiitu ganamuma seera ittiin gaggeeffamu faana dhalate jechuudha. Fakkeenyaaf seerri jireenya bishaanii fi kan keenya tokkoo miti. Bishaan uumamtoota keessaa tokkodha. Seerri jireenya abiddaaf kan keenya tokkoo miti. Seerri jireenya bineensotaa fi kan namaa tokkoo miti. Kanaaf Waaqayyo hunduma isaa seeraan uumeetu seera ittiin gaggeeffaman faana uume. Kanaaf dhalli namaa
seera kana kabaju mataan isaatiillee hojiidha jechuudha. Ani seera nan uumame jedhee dhalli namaa kan amanu addunyaa kanaa fi addunyaa kana hunduma samii fi lafaa fi samii kan ishee keessa jiru kan isaan keessa jiru hunduma kan uume waaqayyoodha jedhee yoo amane namni seera waaqayyo warra sana wajjin uume sana raawwachuudhaan immoo hojiidhaan mul'isa jechuudha amantii isaas. Hojiidhaan mul'isa jechuudha. Fakkeenyaaf seerri biqiltootaaf keenya kan ittiin gaggeeffamnu tokko miti. Akkuma saayinsiitti illee biqiltoonni oksijiinii ni baafatu nuti garuu oksijiinii ni fudhanna. Kaarboon daayoksiidii biqiltoonni ni fudhatu nuti garuu ni baasna. Biqiltoonni ifa aduutiin nyaata qopheeffatu nuti garuu hin qopheeffannu kan qopheeffame nyaanna. Gara biraatiin kun immoo hiyyeessummaa dhala namaallee mul'isa jechuudha. Akka ofiin tuullee. Egaa akkuma walii galaatti seerri barbaachisaadha jechuudha. Seerri barbaachisaadha jechuudha. Egaa seerriif qajeelfamni kun dhala namaa biratti tokko laphee irratti kan kaafame, tokko kan itti himame, tokkos kan barreeffame ta'uu danda'a jechuudha. Seerri qajeelfamni dhala namaa kenname kun laphee irratti kan kaafame ta'uu danda'a. Wantuma lapheedhaan beeknu dirqama waan sana waan laphee irratti nuu barreeffame sana raawwachuuf seerri barreeffamaa jiraachuun qabu. Laphee keenya irratti katabameera waan ta'eef beekneedhuma namuma keenya hojjeta. Lammaffaa irratti kan itti himame ta'uu danda'a. Akka Musee fa'a. Fakkeenyaaf Musee yeroo fudhanne seerota inni raawwachuu qabu itti himeera Waaqayyo. Akkaataa inni itti taabota ittiin tolchuu qabu, akkaataa inni dunkaana dabtara yookaan immoo mana qulqullummaa walitti dhufeenya akkaataa inni itti ijaaruu qabu, akkaataa inni ittiin uummata gaggeessuu qabu, seerota mana kiristaanaa keessatti ta'uu qaban itti hime. Kun seera itti himamuudhaan taasifamu keessatti ramada. Salomoon yeroo mana qulqullummaa ijaaru Waaqayyo mana qulqullummaa akkam gochuu akka qabu, kiribeelota akkamitti hojjechuu akka qabu, keessa mana qulqullummaa alaaf keessa isaa suura qulqullaa'uudhaan akkamitti bareessuu akka inni qabu itti hime. Kun seera namatti himamudha. Kanaaf seerri kan itti himame ta'uu danda'a kan jenne. Kanaaf lammaffaa irratti sadaffaa irratti dhiifama tokkos kan jennu kan barreeffame ta'uu danda'a seerri. Namoota akka kennu barreeffama akka kennu fakkeenya seerota Ooritii kurnaan Waaqayyo quba isaatiin barreessee Museedhaaf kan kennu. Harka isaatiin harka ibiddaa sanaan barreessee Museedhaaf kan kennu seeronni barreeffamaan kennamuu danda'u. Dhala namaatiin seeronni barreeffamaanis kennamuu danda'u jechuudha. Kanaaf seerri fi qajeelfamni dhala namaa biratti garuu laphee irrattis kan kaafame haa ta'u, kan itti himames haa ta'u, kan barreeffames haa ta'u, garuu akka walii galaatti fayyina keessatti seera eeguun bu'uuraa akka ta'e maaliif kana irra deddeebinee dubbanna? Namoonni baay'een seera eeguun hin barbaachisu. Iddoo waaqeffannaa keenya akkuma barbaanne baanee galuu dandeenya. Akkuma barbaanne uffannee keessatti ragaduu dandeenya. Akkuma barbaanne keessatti maraachuu dandeenya jedhanii namoonni yaadan waan jiraniif. Akka barsiisa ortodoksawaa tawaahidoo kiristaanotaatti garuu manni kiristaanaa seera mataashee qabdii. Egaa hundi keenya akkuma waliin beeknu namni tokko ulaagaa kam yoo guute mana kiristaanaa seenaa, ulaagaa kam yoo guute qiddaasee dhaabbatee qaddasiisa, sirna qulqulleessaa akkamitti raawwata, ulaagaa kam yoo guutedha gara qulqulleetti qulqullootaa lixuu kan danda'u, ulaagaa kam yoo guutedha diyaaqoonii ta'uu kan danda'u, ulaagaa kam yoo guutedha luba paappaasii episkoopoosii hangafa paappaasii paatriyaarkii ta'uu kan danda'u kan jedhu sun seeraan wanta gadi ta'e keessaa qabu. Namoonni biroo seera waan dhabaniif nuti hunduu lubaa jedhu. Seera dhabuu isaanii hanqina nutti himaa jiru bara. Namni hundi lubaa miti bara. Bara gooftan keenya Iyyesuus Kiristoos barsiisuu iyyuu luboota 12 qofatu ture bara. Dukaboota 12 qofa dhabar. Isaan 12 lubadha. Gabaa shan inni barsiisan keessaa bee lubni nama 12. Silaa gabaan 15 hundi luban ta'u ture. Maaliif bada ture silaa? Ani amantii qabu hundu ta'u luba ta'e. Warra filataman akka ta'e sana ibsuudha. Namoota gabaa shan keessaa nama 12 keessota 12 filateetu luba taasisee bara. Kuni barnoota guddaadha. Kiristoos anarraa baradhaa kan jedhu beekanas dabalatee. Xinnoo xinnoo barbaannu qofarraa barannee kaan akka dhiisnuuf miti bara. Kanaaf seerri barbaachisaadha jechuudha. Seeruma bu'uura barnoota mana kiristaanaa keessatti illee kadhannaadhaan jalqabuurraa kaasee kadhannaadhaan yeroo jalqabnullee eenyutu kadhannaadhaan jalqabuu qaba? Shamarran immoo dhiira, dhiirota keessaa hoo, namoota amanan immoo daaqonoota, yoo luboonni jiraatanoo daaqoniidha moo luba dursa? Kuni mee seera tokko tokkoon barreeffamaan lafa kaa'edha. Seerri kun mataansaa qofaatti yoo fayyina ta'uu baates dubbii fayyinaa keessatti maal qaba?
shoora guddaa qaba jechuudha. Seera kana eeguu keenyan maaliif? Ibsaa miila keenyati kaa, ifaa daandii keenyati kaa. Kana eeguu keenyaaf gara fayyinaatti akka dhiyaannu taana. Kana seerri barbaachisaadha jechuudha. Seerri barbaachisaadha. Egaa dhalli namaa hojii gaariin akka jiraatuuf Waaqayyo seera kenneef jechuudha. Dhalli namaa hojii gaariidhaan akka jiraatuuf Waaqayyo seera kenneef jechuudha. Sooronni Waaqayyo dhalli namaa hojii gaariin akka jiraatuuf seera kenneef kunis egaa seera Waaqayyoo fi seerota addunyaa jedhamuudhaan beekama. Mana Waaqayyootti akkamitti akka jiraachuu qabnu seera mataashee danda'e kan barsiistu qabdi manni kiristaana. Addunyaa keessallee akkamitti jiraachuu akka qabnu seera mataashee danda'e kan barsiistu qabdi jechuudha. Kanaaf Waaqayyo namni hojii gaariin akka jiraatuuf seerri inni kenneef seerota Waaqayyo seerota addunyaa jedhamuudhaan bakka lamattis qoonna ilaaluu dandeenya jechuudha. Mana kiristaana keessatti maal raawwachuu qabna? Akkamitti jiraachuu qabna? Akkamitti gaabbii galla? Akkamitti gara foonni fi dhiiga Waaqayyootti dhiyaanna? Maal baranneet lallabaa taana? Maal baranneet diyaaqonii taana? Maal baranneet qeesii taana? Namni maal yoo godhe kana kan ta'u, maal yoo godhe sadarkaa kanarra kan ga'u kan jedhu seerri mataasaa kan taa'e seerri mana kiristaanaa fitaa manfasaa yookaan immoo egaa seerri haqa afuuraa akkasumas fitaa nagastis dabalatee tuffiitiin qannoon mana kiristaanaa seerota kana teessisaniitti jiru jechuudha. Kanaaf seeronni kun mataan isaanii fayyina keessatti shoora olaanaa taphatu. Addunyaa keessattillee akkamitti akka jiraachuu akka qaban. Ifa addunyaa ta'a, ashaboo addunyaa ta'a, raacitee addunyaa ta'a jechuun gara biraatiin seera bar akka barbaadde hin jiraatinii. Ati nama ifa ta'uu qabudha malee nama salphinaan jiraachuu qabu miti jechaa jirti mee manni kiristaana. Kanaaf seerri dubbii fayyinaa keessatti shoora olaanaa akka qabu, keessumaa ammoo seera Waaqayyoo eeguun gara daandii jireenyatti akka nama fidu, daandii ifaarra akka nama deemsisu, miila ifaan guutameen akka nama tarkaanfachiisu, sammuu hubataaf qalbeeffataadhaan bakka yaadan galma yaadan akka nama geessisu kitaabni qulqulluun nuuf ragaadha jechuudha. Kanaaf akka waliigalaatti egaa seera jechuun kana raawwadhu kana hin raawwatinii jedhee waan raawwannu waan hin raawwanne adda baasee kan nutti himu qajeelfama jireenyaa akka ta'e, innis isa eeguu keenyaan mootummaa samiitiin akka geenyu. Kana malee seerri kun dubbiidhaan yookaan barreeffamaan kennamu akka danda'u barnoota keenya kutaa 7ffaarraa keessatti ilaallee jirra. Kan nu barsiise, kan nu gorse, kan nu xoore maqaan Waaqayyoo kan galatoomenuuf haa ta'u, nu haa tursiisu. Ameen.